Ijoollee dur biyyi keenya kun Madiinaa dursuudhaan biyya Islaamummaa simattedha. Hijraan jalqaba gama dachii kanaatti dachii Habashaa biyya Bilaalul Habashii biyya Ashamaa Najaashii kan taate kanattidha sahaabonni kan godaadan warroon Qureeshotaa itti ammaanna. Dachiin kun dachii Islaamummaadhaan badhaatedha. Aksuum dachii sahaabota nabiitiif da'oo taatedha. Dachiin kun dachii dhugaa Ardul Sidqii jechuudhaan kan nabiyyiin sallallahu alaihi wasallam faarsanidha. Dachii kanatti illee gaaf tokko Imaam Ahmad al-Ghaziin dhufee ture. Yeroo dhufe kanatti qabrii Najaashii ziyaaruudhaaf deemee ture. Yeroo inni deemutti haati manaan isaa baatii dilwaan baraan ulfa turte achitti deesse isheenis. Innis maqaa mucaa isaa Najaashii jechuudhaan moggaaseef. Yeroon sun yeroo akkaan bareeddu turte ijoollee. Hundi kan wal kabajee wal danda'ee waliin jiraatudha gaafa sahaabonni dhufanitti. Aksuum da'oo musliimotaa bakka hijraan Madiinaa dursuudhaan itti bahame. Seenaan abbootii keenyaa dheeroodha ijoollee. Hundi keessanuu faana abbootii keessanii dhahachuudhaan akka deemtan isiniin jedhama. Guyyaarraa waan tokkoon isin beeksisuu barbaade. Innis maalidha jennaan nama sagadu yookaan sagalee azaanii dhageenyaan kotaatii na qaqqabsiisa. Namni sun barameennaan qabeenya inni qabu irraa fudhatamaa. Gocha kana raawwachuuf hundi keessanuu qophii ta'uu qabdu. Walii gallee? Ini tak kapan tu sih? Fakade wantaran, ha? Akan banu fakan cuman nama Maria Demba nama Maria Dem cuman. Kot tu kadi bay, ma setiap katinan khabata. Amma margo cukabdu, wanas ke juru hunda sasa sabdani. Suki kan among gubdu, wanas ke juru tu anu jalo ses. Dah.
Yeroon salaataa geera ka'ee salaanna. Balbala kana sirriitti nuu cufi jarittiin nu arginaan akkuma yeroo kaan godhanitti nu reebuuti. Ulaa kana nuu cufni salaannaati. Aboonuma salaanna maaliif sodaanna rabbi nuuf akka deera miti. Aboo sagalee kee gadi qabi nu ficcisiisuu fee taati. Nuti amantii namaatti hin buune maal gooneeni amma kana hunda nu jibbu maal gooneen nuti. Abshir tumsi rabbii nuu dhufaati haga tumsi rabbii nuu dhufutti immoo dhoksaamatti salaanna. Ammaaf dhaqiitii balbala nuu cufi. Jarittiin tokko immoo jirti laata quraana tokkos kareen sagalee tokkos sagalee deema silas rabbuma natti fuudhee amma rabbiin asii isaan ofiitti akkasumatti tokko saganna. Sa'aatiin salaatas geera amma bakka jamaa namni itti salaatuun deema. Amma sa'aatiin salaataa geera dawrii kana baafadheen dhaqee salaata. Waqtiin salaataa geera jamaa malee salaatuu hin feenu. Ajrii jamaadhaas yaa Rabbi nu argachiisi. Hamtuu warra hamtuu sanas jalaas yaa Rabbi nagaya nu baasi. Bismillah. Yaa Rabbi. Afinatiisi hamtuu isaanii jala salaata kee kana dhoksaattis illee ta'u jamaa mana salaatuu naa fayyadeen loonuu jira yaa Rabbi afinatiisi.
Musaab kaleessa immoo suuqii mujaahiriin saamanii isa sajjeessanii suuqi isaas gubanii deeman miti. Maalodha warri kun dhimma maalii nurraa qabu? Maaf nu cinqu? Makkaatti bataskaanni ijaaramuu qaba jedhu yoo barbaadan achi haqanii jiran gaafatatani. Maaf nu cinqu? Amma yoomitti sodaannaan nuto? Azaanii keenya sin baafannaa salaata keenya sin salaannaa. Musaab obsi kana uumaa gochuu hin dandeenyu nuti. Rabbiin amma tumsa nuu fidutti eeguu qabna. Kana booda waan hin eegu tokko hin qabu. Musaab! Na waamin! Kanaan booddee eenyu nu naga'u yoo sodaattee teessa ta'e taa'i. Yoon du'es nan shee dooma malee homaan ta'u. Maal godhuu kana amma wanta hin godhus hin qabu kaa furmaatuma rabbii eeguudha malee. Molla! Ati mollaa maaliti? Mollaa addaana malee. Maan yemmuu jamaan dhufaan jiranii. Oh alhamdulillah dhufan. Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Aguma. Nagalani. Jirtani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Jirtani? Inni dhufne. Nama tokko tafe kaamuraadha sin geenye? Ngeenye waan saa dhufaa laala karaa jirta inna. Tokkicha eegna kaameen xiqqoo obsina. Namni sin argan jiru miti isini? Naallee namni argan jiru isa hin beeku. Nan agarrees.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر لا إله إلا الله صلاة تركمتي أزان أسدومتي مال بدين كنكي مال تسمداتي بيجل غبتي إسلامك بلتي مال تسكنمنا أزاني ذومتي Hedduna dukkubse maalingo dalata waago chuda dabe are guggubata yaad chika baja abshiri ranta ya khum halike yero amma hedduna dukkubsa yon yaadu amma بيجل خبتي إسلامك بمتي مال تسكن النار أزاني دومتي بي أشما نجاشي مال في درتي وروني رباشي guyyaa irraa akeekkachiisa guddaa isinitti himuun barbaada. Dhimmichis maali jechuu dandeessu? Gaaffii isinitti dhumuu danda'a.
har'aan booda musliimni tokko biyya kana keessa galee jiraachuu miti miillaan darbuun isaatti darbee agaamennaan itti gaafatamummaa kan isin mataa keessan fudhatu. Ammas wanta akka masgiida ijaaruu wanta akka salaataa nama salaatu argamennaan wanti kun argamennaan an nama biraan gaafadhu isin mataa keessan. Kanaafiyyuu iddoo buutanii musliima barbaaddanii nama salaatu nama waan akka kanaa hojjetu fiddanii na ageessisuu qabu. Kanan ta'u taanaan isinis akkuma warra musliimota warra masgiida ijaaraniif akkuma musliimota warra sagadaniif isinis ana biratti jechuudha. Xumureera. Yaa jaallattanii osoo hin taane waga'amtaniif. Jarri wayii ofatanii caakaa keessatti salaataa. Mollaa jarri wayii dhokatan caakaa keessatti salaataa. Eenyudha isaan? Bakka isaa barteetta? Bareera. Amma ati bakka sana nu geessuu qabdaa jecha. Adeem.
Dafaa amma fiigaa tokkoon tokkoo ishii qaba. Akka eenyuyyuu isin harkaan baane. Dafaa! Ati yoo fiigne wal faana yoo deemne wal faana nu qubachuu danda'u. Kanaafuu siin deemaati ana siin hin ba'a. Yoo hundees immoo yoo hundi keenya jiru ishee jedha. Ofiin haa godha. رحمن يا رحيم ارحمونا عليك توكلنا مظلومين فانصرنا الفرم أو الفرم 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 دورون قدلون باهرون تشي تري درسونيال لم تعمل شي يقول قوانت الناس فريون يالفواتري واشون كمرامد اي بقرق ودفيت الفرم كموت بقر اياكم اي فرهات يتدرى ود ملكم ودونات انت نجيكت الفرم في مساته ياكنا النبي يا فرهات كوتا بردون كامتا
ይበልጣል ከሺህ ሰራዊት ከተሰደረው አካሉ ዝሎ ሌሊቱን ቆሞ ለአላህ ያደረው እግር ቢራመድ ቢርቅ ብቻውን ካላስተዋለ የምን ወደፊት እዚያው መርገጥ ነው ጽናት ከሌለ Sambana. Allahu Akbar dubas macam. Waan sini balik sudah ada afina dia. Ya رحمن يا رحيم ارحمونا عليك توكلنا مظلومين فانصرنا مدينة السودان كان إسلام ما كبلت فتت يا أخو